بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم صلوات الله وتسليماته على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مستمعي الأفاضل، حضور الكرام، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabajamtoota tiyya, ilmaan ayyaa, warri Rabbiin isin mul'ise, warri Rabbi si dubbise, nama hedduu awwaaleet si mul'ise, nama hedduu cal'isiiseet si dubbise, nama hedduu fokkiseet si bareechise, nama hedduu doomseet si qare, nama hedduu dhooggateet sii kenne. Walaakin tola Rabbi sitti oole san kallattiin ani deemaanii jiru garami jedhiitii of gaafadhu. Jihaan ani bobba'anii jiru garamii jedhiitii of gaafadhu. Qaala subhaana: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Gurra sitti kenne, ija sitti godhe, onnee sitti godhe, waan dalaysiifte qiyaamaa na bira dhuftee irraa gaafatamta siin jedha Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'aalaa. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Qiyaamaa nuti afaan duniyaatti dubbachuu ture cuqqaalleet harka isaa waliin qaayina. Miila isaa waliin dubbanna. Foonii fi irbeedhaan isaa qaayisina jedhe Rabbi waan isaan dalagaa turan. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. Qaamni kun ofii wal aalateet yookaan ruuhiin qaama aalateet, yoo duniyaa jirru wajjuma turre, maaloo maa nutti rayda, walumaan deemuun turre wayta isin jettuun, أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Rabbii waan cal'ise hunda dubbisetu nu dubbise, jalaa cal'isuu dandeettii dhabneet, anillee waan laalee hime jetti ijji, anillee waan qabadhe hime jedha harki, anillee waan miilli bira dhaqee hima jedhi miilli, anillee waan yaade hima jetti onneen. Guyyaan akkanaa ay deemaa jira. Kabajamtuu tiyya, taba'aa ofitti guddisaa jirtu, kabajamaa kiyya, kaba'aa ofitti guddisaa jirtu, mataa kan kee hassabi. Namni lafoo deemu ka imala dheeraa deemu ba'aa ofitti guddisaa? Eessaa dhufte ati? Maa dhufteeyyuu? Garam hedda? منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. سبحان الله، biyya irraa si fideet haa isa gabbartuuf si fideet, waan amma qaayituu kanaa miti. Gooftota tiyya, gaafa achirraa gabbuutan akka har'aa kana jirtiiree dubbiin? Namuu yoo nyaatee qanani'ee, uffatee bareechifatee, dharti itti bareeddee, zulmiin itti mi'aahee, shayxaanni jedhi tanallee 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 jedhi jedheeni miseensa ofii godhuuf jecha akka har'a itti mannaa hidan kanatti isinii taatire? Hedduun keessan sheekotitti dhaalattan, kamalee itti dhaadattan, mee haa dubbatu, waan isa godhu argitanii jechaa jirtan. Allah, gaafa rammoon funyaaniin seente gurraan si baate maal himuu hedda? Gaafa rammoon afaaniin seente saalaan yaate hoo maal himuu hedda? Waan guyyaan akkanaa sitti dhufaa jiru seetaayyuu? Yaaddaa yaa akhi? Yaadi. Yaadi gooftummaa hagana geettu tana si dura Rabbi Qaaruuniin, Haamaaniin, Fir'awnaan, Ubayya ibn Khalaf si dura haleeluu, rukutuu bakka isiin buute dhoogguu oduu fuudhi. Tuuta Luuxii lafaan waliin fuudhee sama'ii jala fidee achii gad deebisuu hin dagatin. Wamaa qawmu Luuxin minkum biba'iid. Isii fi bootaan badii isiillee isinirraa fagoon jirtuu dhaqaa laalaa akka isin itti haleelamte jedha Rabbi. Haasawa isinii gabaabsa. Ilmaan Arsii. Ilmaan Sikkoo Mandoo. Ilmaan Aayyaa. Kalammii tiyya hunda dura isin natti as aantan. Isin baasa wanni isin godhattan kun. Dargaggeessa tawbaa hedduu saalfachiiftan. Dargaggeettiin tawbaa hedduu saalfate. Afaan qabatee cal'ise kalqi. Ulamaa hedduu saalfachiiftan. Akka Arseetitti ulamaa Arsiin qabu hunda. Akka qabsaayotaatitti tuuta lafee isii biyyeen xuuxxe. Si guddisuuf. Dhibdee na qabatte tana ilmaan tiyyatti hin dhiisu. Jara itti guddisa jedheet baala mukaa nyaachuu ture dhiirti kalee danqaratti galtee. Ifaajeen jaraa sun isin fideesi. Isin waan kofa beeraa malee kan haaso'ine kana fide. Dhala waan kofa dhiiraa malee hin haaso'ine kana fide. Ee budaan nu nyaatte. Hambana maali? Miixaan dhawaa caalti jedhanii biraa deebi'e. Namni qucaaceen hin hubatu waan hanqaaqu. Namni firii qabu, ka irdii qabu, ka gurra ofii eeggatu maratu hubata. Qola keessatti sitti haasaye. Intala Rabbi Arsiin mokkore ta ardha yoo xiqqooma isii aartu yoo nama arrabsuuf deemtu qaama saalaa malee bakka biraatti nama hin arrabsine eessa si keessaa dhaqe hayaani haadha tiyya أين الحياء ما كان الحياء في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه Jara gugurdoo tartee miti. Durgoo tokko malee diinaa nabii kennaa baranne. Durgoo tokko malee tokkochummaa Rabbii lallabnee isinitti himaa jirra. Eessa buute ifaajeen teenna ta beelaa fi dheebuu fi daaraa fi lafoo deemuudhaan nu xaarre ujoolle. Yaa mucattii yoo aartu waan amma afaan kiyya hin jenne jettee nama arrabsitoo sima dhalli homaa dhalti teenna sima teennumaa ati Yaa gurbaa yoo aare waan qaanya waan dhageettiin isaa qalbii nama fokkisu jedhee nama arrabsoo sima dhalle homaa iyyannoon kenna simaan dhufe walada saaliha jennee kanu rabbiin gaafanne sun sima ta'ee argame. Hayaani waan keessatti argame bareechisu malee hin hafu. Waan keessaa fuudhame fokkisu malee hin hafu jedhe. Alhayaa'u kulluhu khayr. Hayaani waan keessatti argame maraafuu bareeda. Walaakin fi nisaa'i khayr. Osoo homa mara keessatti bareeda irra dubartii keessatti bareeda jedha Rasuulli Rabbii. Alayhi salaatu wassalaam. Yaa obboleettii tiyya, sihii akkanatti saala haatetii dagate, haatee siin biinxamtee ihii gaafa si dhaltuu miila lafatti hidhanii harki miixaa qabatee si of keessaa baasuuf isiin akkasitti ittanaa turte, saala haatetii sanin nama arrabsita. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maal taatanu ijoollee? Mucayyoo zamana dheeraa waan guyyama tokko duniyaa keessatti hin rifanne of sehuu dhabdee akka feetetti haasahuu turte. Waan isiin taateen beeynu ardha ka maxaana qabuu fi ka collee qabullee itti yaabbataa jira. Diinaan sin deeggaru itti yaabbachuu. Yoo nama zulmaa galgala qabriitii fi dhaabata maasharii fi dildila siraaxaa gubbaa bayuu barbaadu taate itti yaabbachuu diinaan sin deeggaru. Mucayyoon hintala Rabbitti amante. Hayaa dhabuu waan biraa. Hintala Rabbitti amante. Wanni isiin qaayxu fokkinna tahuu waan biraa. Hintala Rabbitti amante. Ulamaa na arga. Ducaatan na arga. Aabban na arga. Aayyan na arga. Obboleettii tiyyan na arga. Hin salphadha. Na dura namni waan kana hin qaayne. Salphinnan na mudata jettee of arguu dhabuun isii waan addaa tahee islaama hintalti. Akka isiin islaama taatellee haasawa isii irraa beeyna. Hormata fixachuun waan biraati. Qaaqa takkaa ilmoon namaan qaaqin qaaquun waan biraati. Isii bichaa miti namni akkanaa guute. Asirratti argaan jirru TikTok keessatti dargaggeessa taa'ee intala namaatiin koottu jedhu. Gizee akkam dhufata jettuun maa mucaa boreerumuu naddu ati. Ebaluun na jaalata, an ebaluun qaba, ebaluu waliin sirrii qabata jettu maal mucatti boreerumuu naddu ati. Nama dabalaman hedduu. Ilma dhaluun hedduu. Ilmi kee ilma dhaluun hedduu. Akkuma ta'e dur akkanatti adaba hin qabne yoo siin jedhe hoo. Ayyomatu dur akkanatti adaba hin qabne ilmi kee yoo siin jedhe hoo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mucayyoo ammaqaa isiin dhahu rabbii kiyya irraa saalfadha. Itti yaabbachuu guyyaa wahii rifuun isiin rifatte kun isinirra dhufu malee nafu. Guyyaa wahii wanni isii qabatee amma isin olii gadi ooftan isin qabatu malee hafu beekaa kana. Jazaadha wanni. Wayamkuruuna wayamkurullah wallaahu khayrul maakiriin. Isinillee mala baaftanii anillee mala baasa jedha Rabbi. Malli keessan eessaan dhaqu kiyyatu irra saffisa isin bira dhaqa jedha. Owraa mu'minaa kotaa kotuu shari'a Rabbiitu isin dhoorka. Dhaabadhaa irraa. Isii fi Rahmaanii isii uume walitti dhiisa. Rabbitti tawassula taane isiif nama akka isiillee qaccee citamoo sanyiin tun barakachuu heddii Rabbiin eeyna. Silaa qiyaamaan geette sanyiin ta akkanaattu barakata. Yoo gabroota ofii hafuura baafachiisuu hede sanyiin akkanaan qaxxaltu idnii Rabbiitiin. Itti yaabbachuu ammoo shari'aan Rabbii isin hin hayyamtu. Yaa hintala gabroota Rabbiititti yaabbatte. Yaa gurbaa gabroota Rabbiititti yaabbatu. Wanni Rabbi si uumeef tanaa miti. Qul subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar. Subhaanallahi alcaziim. Subhaanallahi wa bihamdi. Subhaanallahi cadada khalqi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaati. Haasawa kana haasa'i. Rabbi jedhe jedhi, Rasuulli Rabbi jedhe jedhi. Osoo qaamni kee hin diigamne. Osoo hafuurri sin xirooyne. Osoo halkan ati duutee mana bulte fuudhanii fageessanii ambarraa ilmoolee irraa fuudhanii adda sin kenne. Ee badeen gaafa sanii homaan gootu. Yaa leeytani ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila. Yaa waylataa leeytanii lam attakhidh fulaalan khaliila. Kun sin fayyadu gaafas. Ee badee osoo ebaluun jaalallee godhachuu dhabe. Ee badee osoo ebaluun wadaajii godhachuu dhabe. Osoo isa waliin jiraachuu dhabe. Osoo isa jala deemuu dhabe jechuun qiyaamaa sin fayyadu. Wayawma yacaddu zaalimu calaa yadayhi, harka ofii lamaan alanshee haga ciqileetitti daadimata. Ee bade osoo ebaluun hiriyyaa godhachuu dhabe, saahiba godhachuu dhabe jedhe. Yaa leeytani ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila. Badii tiyya hoo saa'aan tantee geette koottu qubadhu natti. Ee bade osoo rasuula Rabbii waliin karaa qabadhee jiraadhe, salphinni ar'a na qabate kun silaa nan qabatu jedha. Warri ar'a ifaajeen isa bade aakhiratti. Ilmoolee teenna. Tanaafillee Rabbi isin hin uumne, tanaafillee nullee isin hin guddifanne, tanaafillee abdii isinirra hin qabnu. Akka sabaatittillee, akka aanummaatittillee Rabbi sodaadha. Rabbi sodaadha. Yoo isin sodaannee sababa kufnanaa isinitti taanaaf sodaannee cal'ifnellee, yaa Rabbi qaccee isii kuti jechuun oollu leeylii. Yaa Rabbi qadhaabni kun hin qaxxalin jechuun oollu. Saffaa gallee moo? Saffaa gallee moo? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aggaara keenna, aggaara nu qabnu nu ajjeeftani. Maqaa nu qabnu nu ajjeeftani, maqaan nu bu'e. Maal ijoollee, maali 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 banne? Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.